Hojii tolooltummaa waqtii gannaa fidileen dhaabbileen adda addaa fi namoonni dhuunfaa namoota harka qalleeyyii hedduu gargaaraa jiru. Kanumaan wal qabatee guyyaadhaa kolleejiin Poolitekniikaa Qaaqqii manneen harka qalleeyyii ijaarsisaa ture xumuruun abbootiif dabarsee kennee jira. Namoota manni isaanii ijaarameef keessaa maanguddoo umurii 70 kan ta'an Addee Tsiggee Baatii isaan tokko yommuu ta'an, gatii manni isaanii garmalee jalaa moofa'ee tureef rakkoowwan hamaa keessa turuu kaasuun qaamolee mana isaanii ijaaraniif galateeffatanii jiru. Mana kana keessa oggaa 40 ta'e otoo natti hin tolin. Manni narratti dhangalaasa, hundumtuu narratti dhangalaasa. Duraan immoo xaafiin gurguraa iyyuu tamaskeen amma xuruun jira. Amma nagaan rafa ilmee isaanii rabbi isaanii haa kennu. Galanni isaanii haa ga'u isaanii haa kennu. Barattuu kutaa 12ffaa kan taatee fi obboleessa ishee xinnoo waliin du'a maatiirraa kan ka'e deeggarsa namoota naannoo isaaniitiin kan jiraatan barattuu Alam Tsahaay Alam Keer manni isaan keessa jiraachaa turan mana jireenyaaf hin mijanne ta'uu kaastee hooggansaa fi hojjettoota kolleejjichaa ijaarsa mana isaanii irratti hirmaatan galateeffataniiru. Yemmoo kataanaash wandimii gaar na yaa yemmidaggifeenye gorobitochee minaamin yaallabsoo. Kan jiraadhu obboleessa koo xiqqaa waliinidha. Jireenya guyyaa guyyaatiif kan deeggarsa nuuf taasisan namoota naannoo keenyaati. Ani kutaa 12ffaan baradha. Maatii keenya erga du'aan dhabnee turreerra. Mana dura keessa jiraachaa turre guutumaan guututti mana jireenyaaf ta'uu miti jechuun nan danda'a. Mana fincaanis ta'ee iddoo nyaata itti bilcheeffannu hin qabu ture. Amma kun hundi isaa nu ijaarameera. Warra nu ijaaran kolleejii Poolitekniikaa Qaaqqii baay'een galateeffadha. Saganticha irratti argamanii furtuu mana abbootiif dabarsanii kan kennan diiniin kolleejii Poolitekniikaa Qaaqqii obbo Tsaggaayee Addunyaa kolleejichi hojii tolooltummaa hedduu hojjechaa turuu himanii lammiileen biyyattii hunduu qabeenyaaf humna qaban hundaan hojii tolooltummaa irratti hirmaachuu akka qaban dhaamaniiru. Qaaqqii Poolitekniik kolleejiin yeroo baay'ee hojii idileeraan dabalata. Community service kanarratti yeroo baay'ee kan hirmaatas immoo rakkina uummataa kan furaa jirudha. Baranas immoo karoora isaa keessa gashee namoota rakkataniif mana ijaaruudhaan lamaan xumuramaniiru. Guyyaarraa warra xumurame kana mana lama warra abbaa warraaf itti kennuuf pirogiraamii qopheessatee jechaadha. Kana ijaaruuf yoo xiqqaate naannoo 1500 fudhateera mana lama kana ijaaruuf. Dabalatas immoo karoora ala mana shinti beetii akkasumas immoo bakkatti nyaata qopheeffatan kana hojjeteera jechaadha. Community servisiin kun hojjetootarraa walitti qabame ogummaas dabalate hojjetoonni kun ogummaas qabu ogummaa isaaniitiin hojjetan kun kolleejjiidhaan waan hojjetame alaatee waan gargaarsa argame jiru jechaadha. Nuyi itti aanes hojii kana itti fufinsaan jabeessine waan hojjennudha. Dirqama qabna, dirqama lammummaati. Namoota rakkatan namoota gargaarsa barbaadan kana gargaaruun dirqama keenyadha. Namoonni warri humna qabanis kan irratti hirmaachuu danda'anis itoo irratti hirmaatan baay'ee gaarii aniin jedhu dhugaan dabarsa.